Sota fidda wattoot Oromia Media Network ammee oduu ijoolle sinitti maha ijoo irraa waliin an hordofaa maammati. Ijoo teenya jalqabaatiin gaazexeessituu masaradhaa baa humnoota mootummaatiin mana jireenya isiitti qabamte erga hidhamteen booda hidhaa ji'a tokkoo fi guyyoota muraasaatiin booda guyyaa qaleeysaa gad lakkifamteeti jirti. Akka gaazexeessituu masaradhaa baa bilbilaan OMN'f ibsitetti sababa ittiin hidhame hin beeku poolisoonni mana jireenya kootii na fuudhanii gaaffiidhaaf barbaadamte jechuun mana hidhaa nageessan jechuun dubbatti. Haa ta'u garuu erga hidhamteen boodas himanni isii irratti dhiyaate akka hin jirre ibsuun maaliif akka hidhamte osoo naaf hin ibsine ofuma isaaniitiif ammas bahinaan jan jechuun dubbatti. Shakkiin ani qabu jetti gaazexeessituun Masarat Dhaabaa tarii sababuma ani yaada bilisa miidiyaa hawaasaa gubbaatti barreessuudhaan ibsuudhaaf jecha shira xaxanii na hidhan jedheen shakkaa jetteeti jirti. Ijoo teenya lammataatiin hooggantoonni qabsoo Oromoo guyyoota 40 nyaata lagachuun kan qaamni isaanii irraa dhumateef haqa uummata isaanii barbaachuuf jecha malee dhimma jireenya dhuunfaa isaaniitii fi miti jan qeerroowwan magaalaa Burraayyuu irraa OMN'f yaada isaanii laatan. Suuraaleen guyyaa qaleeysaa toora miidiyaalee hawaasaa gubbaatti raabsamaa turan hedduun qalbii nu cabseeti jira. Hayyoonni kunneen biyya barbaadan deemanii jireenya qananii maatii isaanii wajjin jiraachuu osoo danda'anii gabrummaa uummata Oromoo irra jirtu jibbanii miidhaa kanaaf kan saaxilamanii jiran. Qeerroowwan kunneen itti dabaluun uummanni Oromootis hayyoota isaaf jecha wareegama guddaa akkanaa kafalaa jiran kanneen qabsoo finiinsuun mana hidhaatti isaan baasuu qabaa jechuun dhaamaniiti jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden manni marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii Itoophiyaa dabalatee biyyoota goolii siyaasaatiin raafamaa jiran irratti tarkaanfii barbaachisan akka fudhatamu gaafatan. Pirezidaantii Baayiden gaafii kana kan dhiyeessan mana marii guyyaa qaleeysaa miseensota dhaabbii mana marii tasgabbii dhaabbatichaa waliin taasisanidha. Marii kana keessatti jeequmsa siyaasaa waraanaa fi tasgabbii naannolee addunyaa garaagaraatti taasifamaa jiran furuuf Ameerikaan bifa haarawaa fi hutannoo guutuudhaan mootummoota addunyaa addatti immoo dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin ni hojjettis jedhan. Biyyoonni tarkaanfiin irratti fudhatamu qaba jedhaman kunneenis Itoophiyaa, Barmaa, Liibiyaa, Yemenii fi Sooriyaa ta'uun beekameeti jira. Bukaatonni Oromoo kanneen bara mootummaa wayyaanee fi shira abdii illeetiin naannoo Somaalee irraa buqqifamanii turan iddoo jireenyaa fi gargaarsa isaan barbaachisaa dhabuun badeetti rakkachaa jiraachuun gabaafame. Bukaatonni kunneen magaalaa Finfinnee iddoowwan garaagaraatti daandiirra bulaa yeroo ammaa tanatti kadhachuun ofii fi maatii isaanii jiraachisaa jiraachuun namni oolma isaanii itti dhiyeenyaan beeku tokko bilbilaan OMN'tti hime. Maddi keenya kun akka jedhutti mootummaan gargaarsa buqqaatota kanaaf jedhee lootarii lammiif jedhu qopheessuun galii sassaabaa turus maallee ijaame isaan dhaqqabu dhabuurraa kan ka'e buqqaatonni Oromoo kunneen kutaa magaalaa Finfinnee bakkootan akka Boolee Mikaayilii fi karaa Xooyilaa Hayilochi irraa holfee geessu irra faca'uun daandiirra dhaabbachaa kadhachaa akka jiran dubbata namni odeessa kana nuuf qoode. Kaaba Oromiyaa Walloo Aanaa Jillee Dhumugaa magaalaa Makkannaa fi naannoo isiitti humni leellistuu sirna Minilik guyyaa qaleeysaa hawaasa nagaa irratti lola bananii jiraachuu maddeen gabaasan. Jiraataan naannichaa OMN'f yaada kanne tokko akka nuuf ibsetti dhukaasa baname kanaan namni maqaan isaa Awwal Arbiyyee jedhamu osoo masgiidaa salaatee ba'aa jiru rasaasaan rukutamu battalumatti lubbuun isaa dabarteeti jirti. Leellistoonni sirna durii bifa qindoominaa fi deeggarsa mootummaa qabuun tibbana Oromoota Walloo weeraraa jiraachuu kan adda isii maddi keenya galchi dubbifna. Kun naannichatti tasgabbiin dhaabamus ibseeti jira. Walloo Aanaa Arxummaa Fursii keessatti humnoonni leellistoota sirna durii meeshaa gurguddaa ammayyaa fayyadamuun namoota lama madeessanii jiraachuus oduu teenya dabarte keessatti gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Baqattoonni Oromoo biyya Yemen jiraatan ajjeechaa lammiilee Oromoo mana hidhaa magaalaa Sana'aa keessatti gaafa bitooteessa torba bara 2021 hidhattoota Huutiitiin raawwatame mormuun waajjira dhaabbata baqattootaa fuulduratti guyyoota 13 walitti aansuun hiriira gaggeessaatti jiru. Koree hiriiricha kana qindeessan keessaa kan OMN dubbise akka jedhanitti yakka lammiilee Itoophiyaa irra jireessan Oromootan irratti raawwatame addunyaa dhageessisuu fi haqa isaanii barbaaduuf walitti aansuun guyyoota hedduuf waajjira UNHCR fuulduratti baane iyyataati jirra. Ta'us hanga ammaatti furmaan laatame hin jiru jechuun OMN'tti hime.
hidame kan ture fi bodar manni murti godine shawaba bilisan kan gadilla kise namni siyasa obbo lidatu ayalo wandan saf akah bi ala hindemne hero lamma faf dirre tayarati def bi famun gaba fame obbo lidatu dimicha ilalkisun bbc ti akah himeti rakina ujumo diga onne isa mudaten hospital biya america kuta atlanta ti argamoto kotti wagga to kofi bati saddetin dur hiyale metru erun bellama birotif bati jahambo datti ajajamus jiddu kanati wan hidamef debi e hiyalamu akahin dandenge ibseti jira mana murtitin bilisa jamus danka gama wajira ti kabiyati tinjirun wal qabate ugurri kun ammas ittifu fe hijra jachun komi qabo ibseti jira ijootanyet umaratin ya inka ba america magala alaska ti usa fi china jidditi adensi fama jiru ya ike kafi wal himannan dabale metaw gaba fame yaa'i alaska kee qanguuta mekhane irratti ministeri dhimma alaa amerikaa antoni bilinkani fi gorsaati kabiyyaalessa usa jake salivan kan argaman yoo ta'u gama chaayinaatiin ministeri dhimma alaa waangii fi gorsaan imaammat alaa yaangijiitiin argamaniiti jiru amerikaan gamesiitiin chaayinaan addunyaa irratti bakka isii fi malli argachuuf tattaafachaa jirti yoo jettu chaayinaan ammoo biyyoonni garagaraa chaayinaa akka miidhaniif amerikaan kakaastee jirti jechuun komii qabdu dhiyeessite egaa kabajamtootaaf daawwattoota keenya ijoon ammaaf qabannee siif dhiyaanne kanan gammaa daawwattan ture oduu dubbisuun kan isin faana ture an hordofaa maammadii ogeessi kaameeraaf teeknika abdii jamaalii fi bayaan abdii jirtootaa fi daawwattoota oromiyaa miidiyaa neetwork amma oduu ijoon isinitti maa ijoo irraa waliin an hordofaa maammadii. ijootanyi jalqabaatiin gaazixeessitu masarat dhaabaa humnoota mootummaatiin mana jireenya isiiti qabamte erga hidhamteen booda hidhaa ji'a tokkoo fi guyyoota muraasaatiin booda guyyaa qaleeysaa gad lakkifamteeti jirti akka gaazixeessitu masarat dhaabaa bilbilaan omnf ibsitetti sababa ittiin hidhame hin beeku poolisoonni mana jireenya kootii na fuudhanii gaaffiidhaaf barbaadamte jechuun mana hidhaa nageeysan jechuun dubbatti. Haa ta'u garuu erga hidhamteen boodas himanni isii irratti dhiyaate akka hin jirre ibsuun maaliif akka hidhamte osoo naaf hin ibsine ofuma isaaniitiif ammas bahinaan jiran jechuun dubbatti shakkiin ani qabu jetti gaazixeessituun masarat dhaabaa tarii sababuma ani yaada bilisa miidiyaa hawaasaa gubbatti barreessuudhaan ibsuudhaaf jecha shira xaxanii na hidhan je'een shakkaa jetteeti jirti. ijootanya lammataatiin hooggantoonni qabsoo oromoo guyyoota 40 nyaata lagachuun kan qaamni isaanii irraa dhumateef haqa uummata isaanii barbaachuuf jecha malee dhimma jireenya dhuunfaa isaaniitii fi miti jan qeerroowwan magaalaa burraayyuu irraa omnf yaada isaanii laatan suuraaleen guyyaa haleessaa toora miidiyaalee hawaasaa gubbatti raabsamaa turan hedduun qalbii nu cabseetii jira hayyoonni kunneen biyya barbaadan deemanii jireenya qananii maatii isaanii wajjin jiraachuu osoo danda'anii gabrummaa uummata oromoo irra jirtu. jibbanii miidhaa kanaaf kan saaxilamanii jiran qeerroowwan kunneen itti dabaluun ummanni oromootis hayyoota isaaf jecha wareegama guddaa akkanaa kafalaa jiran kanneen qabsoo finiinsuun mana hidhaati isaan baasuu qabaa jechuun dhaamaniiti jiru. pirezidaantiin ameerikaa joo baayden manni marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii itoophiyaa dabalatee biyyoota goolii siyaasaatiin raafamaa jiran irratti tarkaanfii barbaachisan akka fudhatamu gaafatan pirezidaantii baayden gaafii kana kan dhiyeessan mana marii guyyaa haleessaa miseensota dhaabbii mana marii tasgabbii dhaabbatichaa waliin taasisanidha marii kana keessatti jeequmsa siyaasaa waraanaa fi tasgabbii naannolee addunyaa garagaraatti taasifamaa jiran furuuf ameerikaan bifa haarawaa fi hutannoo guutuudhaan mootummoota addunyaa addatti immoo dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin ni hojjettis jedhan. biyyoonni tarkaanfiin irratti fudhatamu qaba jedhaman kunneenis itoophiyaa barmaa liibiyaa yemanii fi sooriyaa ta'uun beekameeti jira. bukaatonni oromoo kanneen bara mootummaa wayyaanee fi shira abdii illeetiin naannoo somaalii irraa buqqeeffamanii turan iddoo jireenyaa fi gargaarsi isaan barbaachisaa dhabuun badeetti rakkachaa jiraachuun gabaafame bukaatonni kunneen magaalaa finfinnee iddoowwan garagaraatti daandirra bulaa yeroo ammaa tanatti. kadhachuun ofii fi maatii isaanii jiraachisaa jiraachuun namni oolme isaanii itti dhiyeenyaan beeku tokko bilbilaan omnitti hime maddi keenya kun akka jedhutti mootummaan gargaarsa buqqaatotu kanaaf jedhee lootarii lammiif jedhu qopheessuun galii sassaabaa turus maallin ijaame isaan dhaqqabu dhabuurraa kan ka'e buqqaatonni oromoo kunneen kutaa magaalaa finfinnee bakkootan akka boolee mikaayilii fi karaa xooyila haayiloch irraa holfee geessu irra faca'uun daandira dhaabbachaa kadhachaa akka jiran dubbata namni odeessa kana nuuf qoode.
Kaburumia wallu ana jule umuga magala makanafi nano isiti humni lelistu serna minilik kuya kalisa hawasanigerati lolebani jirachu madding gabasan jiratan nanicha o emmeni fiyad khanetoko akanuf ibseti lukhasa bani mekana namni makanisa awal arbiye jamu oso masgida salati bajru rasasa rukutamu batalumati lubbon isa dabarjeti jirti lelistoni serna duri bifakin dominafi degger samotu magabun tibban oromoto wallu werera jirachu khan addeisi matikhenye garati bifnaqun nan nichati tasgabin tabamus ibseti jira wallo ana artuma fursi qaysati humnoni lelisto tasirna juri mesha gurgudda ammeya fayedamun namotlema madisani jiraqus oduu tenya debarti qaysati gabasun kenya qayyad tamoda Bakatun oromo biye manjratan ajjecha lemmile oromo manahida magala san aqaysati gafa bitote setorba barakumala mafi didami toko hidatota hutiti rawatame mormun wajre dabata bakatota fulduraci guyota hurasadif waletti ansun hirida gegeisati jiru kore hiriri chakana kendeisan keisa khan om ne dubise akka hejaniti yakalemmile etiopia irrejresan oromotan irati rawatame addunya dageci sufi haka isani barbadu waletti ansun guyota hedduuf waajjira UNH salful durati baane iyyataati jirra taus hanga ammaatti furmaani laatame hinjiru jechuun aw emenitsi hime hidame kanture fi boodarra manni murti godina shawaaba bilisan kan gadila kise namni siyaasa obbo lidatu ayyalo waldaan saaf akka biyaala hindemne yero lamma faaf dirre tayaraati deefifamun gabaafame obbo lidatun dimicha ilaalkisun BBC ti akka himetti rakkina ujummo diga onne isa mudaten hospital biya america kuta atlanta ti argamotokoti wagga tokofi baati saddeet indro hiyaale metru erun bellame birotif baati jahambodati ajajamus jiddu kanati waan hidamef DBA hiyaale akka hindandeenye ibseti jira mana murtiitin bilisa jaamus danqa gama waajirati kabiyyattiitin jirun walqabate uggurri kun ammas itti fuufee jira jechuun komii qabu ibseti jira ijootanya xumuraatiin yaa'in kaaba amerikaa magaala alaaskaatti USA fi chaayinaa jidduutti adeemsifamaa jiru yaa'i qeeqaa fi wal himannaan dabaalame ta'uun gabaafame yaa'i alaaskaa qeeqaan guutame kana irratti ministeerri dhimma alaa amerikaa antoonii bilinkanii fi gorsaati kabiyyaalessa USA jeek saliivaan kan argaman yoo ta'u gama chaayinaatiin ministeera dhimma alaa waangii fi gorsaan imaammata alaa yaangijiitiin argamaniiti jiru Amerikan gamesitin chaayinaan addunyaa irratti bakka isiif himmallee argachuuf tattaafachaa jirti yoo jettu chaayinaan ammoo biyyoonni garagaraa chaayinaa akka miidhaniif Amerikan kakaastee jirti jechuun komii qabdu dhiyeessite. Egaa kabajamtootaaf daawwattoota keenya ijoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaanne kan hangamaa daawwattan ture oduu dubbisuun kan isin faana ture an hordofaa Mohaammadii ogeessa kaameeraaf teeknika Abdii Jamaalii fi